Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan, kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni Barsaa Oromoo? Alhamdulillah, ani naga kooti. Nageenyi keenya jaalalaa kan kabajaadhaa bakka jirtan maras naga'u. Daawwattoota kiyya, baga gammaddan. Amma booda namni tokko bilbila keessan eeyyama keessan malee harkaan tuquu hin danda'u yookiin harkaan tuqee ilaaluu hin danda'u. Aappii nama eeyyama keessan malee bilbila keessan fuudhee, qulfii isaa dhaabanee, waan isin jawwaala keessan keessaa qabdan ilaaluudhaaf yaalii godhe alaaxuul suuraa isiniif kaasuu danda'uun isiniif qabadee dhufe. Hayyee daawwattoon kiyya, aappii kana gabbuufattanii nama bilbila keessan eeyyama keessan malee fuudhee ilaaluudhaaf yaalii godhe ittiin of eeggachuudhaaf jechuudha. As Google Chrome keessanii dhuftanii, achi booda bakka search kanarratti Michuu Jobs jettanii barreessitanii, Michuu Jobs. Achi booda search goosiftu. Achi booda asirratti michuujobs.com jedhu irratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda haala kanaan sitti si fida. Asirratti icon search kanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda bakka search kanarratti "find" jettanii barreessitanii, achi booda search goosiftu. Achi booda haala kanaa suuraa kana isinii fida. Suuraa kanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda aappicha gabbuufachuudhaaf asirra suuta gadi ni deemtu. Suutumaan gad deemtu, hanga dhumaati. Gaduma deemtu. Kunoo as jalatti aappii as kaawwafadhaa kan jalatti "download" kan jedhu, download kanarratti click gootaniiti aappicha gabbuufattanii. Hayyee daawwattoon kiyya, aappii yeroo gabbuufatanii irra galtan aappiin haala kanaan isiniif banama jechuudha. Wanni tana on ni gootanii, kan gadillee on ni gootanii, tanallee on ni gootanii. Amma booda jechuudha, namni tokko eeyyama keessan malee bilbila keessan banuudhaaf yaalii yoo godhe jechuudha, alaatu suuraa nama sanii isiniif kaasa jechuudha. Egaa daawwattoon kiyya, viidiyoo kana akka namni baay'een argee irraa fayyadamu like, share, oliif godhaadha. Waan hordoftaniif galatooma.